इसी से नवाज कोई जरी में inni ani suuqata wayii suuqaxee tan ture har'a amma achitti achumaan booda waanuma ta'e hin beeku ijoollee wayii keessa dhaqeetu ijoollee jeeqe jennaan ijoollee rukutte achitti ne kofalchi eenyu daame uffata akkanaa uffattee nama biratti na saalfachiiftee hiriyoota kiyya biratti na jibbisiiftee uffannaan kiyya maal ta'e mee maal ta'e kanaaf darga lafa rarkisee mootoolee uffata akkasii uffatanii yeroo ximqata dhaqan argitee beektaa? Abbaa lammii inni eekkamiin asoota jedhaatti maa? Inni eekkamiin har'a guyyaa ayyaana waggaati. Argite ani inni baattee deemu laal ilaal maalan gaasaa laal ani ittiin farda gulufu ilaal meeshaalee meeshaasa ilaal karameellaa inni baattee deemu argite coqorsaa inni ittiin ilaal coqorsaa inni akkifatu alaa yoo adii deekkaana argite karameellaa qulfii. Coqorsa baatee deema coqorsi seera qaba. Maanni maal barbaachisa kunuun dhuguma. Marga baattee deemtaa suuta faaraa taatee naan jechuudha. Ani faaraa miti ijoollee nama faaraa callisaa. Gurgaa kana ta'e tugan. Abbaa lammii. Maanni kun. Abbaa lammii na dhaggeeffadha. Egaa har'a lammiinisi suuqqatee dhufe ishuma har'a suuqqatee wajjin akka turu gorsina malee bara garis immoo kan biraa suuqqata taanaani. Maluwa kabda gofta ani kalinjang ucha ke
qabe mucaa koo faraqee baasee farsoo baasee wayyaa isaatti hamma ajjirraa na jalaa baafattee si dhagur atumti kamee baasu wayyaa mucaa koo baasu na jaddisi baasu wayyaa mucaa koo na baasi dafa na baasa mucaa koo diimta haji liisu qabu toosha keefnatti ergitanaan si beeka tooshititti si beekaan si mucaa kooti coornee bite wayyaa isaa uffate kuno mucaan koo diimta ta'uun immoo dhiira ta'u durba ta'u sabaatti hin beekan isa hin masaan na baasa wayyaa mucaa koorra dafii na baasi na baasi mucaan koo diimqata boo'aa'ul na baasi kun na baasa na baasi maalin oofsa kana caala maalin oofsa kan keessan diimqata oole sirbaa oole kan koo boo'aa kun mana keessa taa'e waaqdaa dubbatu kan keessa maal jaalateennaa kennite isa miti kan jaalateennaa sen biqilii siin tolinaa dhaqo oolarraa akkoo baasummaatiin moo narraa baasuufi naa baasa wayyaa mucaa koorra naa baasa an kanaachi ani beekaa kan isin godha kana giddin qabiin akka ginaafoo uffata namaa ergifatte raajidha maali waan fa'a maali ni haala leemu anatu bitate naan hin jenne inni uffata kana eessa bitee yeroo daa'imti naan hin jenne gurbaa eessa akka uffata kana maal mucaa eessa baashee dhibbe uffata kana siin jedhe yoo manna been Na rakkadhee siin jedhe eessa baashee naan kadhattee fiddee dhufte uffata namaa uffattee ollaa rakkinaaf gaarii wajjin dabarsine hojii walitti nan hattaa gurbaa amma gatiitii baasi ani ollaa koo wajjin amma kana jiraadhe wajjin hin wallanu dhaqeeniif amma gaafa amma dafee ofirraa baasiiti uffata kana fiddee kootu daa salphisu wayyaa nabbaa kee salphadhu akkana salphisteeti. Agitee yeroo sitti kadhate dhagee hundi. Haati koo naa bitteetti jettee kana fina sobdi kana. Kana kana sobdi. Kanaafu uffanni ergisaa fi aadaan ergisaa akka namarraa fokkisu laata. Ilaali qullaatti dhaaba. Kanaa booda waan an jedhu hin qabu. Sammuun keessii faa gadi. Kana. Uffanni ergisaa gala fokkisaa. Amma dhugummaa nan badee maalan ta'e garuu hin fokkisaa hin bara. Uffanni ergisaa gara fokkisa jedhani.